يا أخي دبلنا لي خافوا لي خيا خنا. اوكي كسمت يا سيدي والفكات ابان صوره انا قدير قلت لك لا ما كوي قلت لك كسمت أيوة. نه كوي قلت لك والبرانكا يا كوي ابا صوره انا جوا الفكات امي قلت لك لا ما مول دبرو قلت لك مول سيبا هاي دوران درسي ونين رادوبتشو فدو. يا روتا كيف مول سيبا باقي يتول درا ولا كيف في صوره تدي والبرلا لو فدا ملة اسمع والفكات كوي صوره تدي جيرا دكان مالي فنان برادو فيك ناس هنا نه سيفا كيف قلت لك خبران كيف فما جيرا اسمع مي سكي كبا أما اوكي ثانك يو اوكي غلطومي وانا تياسو توسون تاني غافي سيغا فنا غافي خينغ لودي بستا يو فيت فيديو تفدو يو فيت فيديو بردو تا يا سيبودا ترتيب انا سوينا وانا سيغا فنا نودي بستا فيديو هيك فيتا يو فيت بردو فيت شوف مرغفيت تشيك سوغنا جرانت أيه يو دندس فيديو برد او ددب ده كنتاي ركون نجر افاني وجاسو أيه أما دبتشو نندن دبل. اوكي دبد وان دبت غرو غافي سيكمنا غافي سونو ديستي فينا غرو يا ده خيدورا ايغا ولا غافي ولا راتن دبدا يا ده خيني دبر فتا ايغا خيني دبتا غرو درو ولا برا وا ولي امني فول غافن ايغا غافي في ولا برودا في نيبودا يا ده خيدي دبر فتا ركون نجر ولي قال لك نندي بسقافي برباد سيف ديبس ولا وغرو وان غرانا قبيت جرا ركون نجر يا وان غراس كبس دبدو هيا دبدو اوكي دبد ما لازم أيه غافي برباد سي ديبس ولا فني كوبي دغرو دبي تكفكين دبان ايوا دبد ندندس دبد دبدو تبوب سندغا دبد هاي امي تنان غويه جارس خان كيتوما موسى نم بكسن انجرا بك دلغاتي وانا مدي ديمي جولي مدي دكيتوما مي اوين بكسن جرا جيتوما غافدو مينا فياتي امي سيفينغا فدا امي تلني يا دوران درسي اما امين توني jaarsa ishiidhaa kana wajjin baatii shan wajjin daline jechuun jaartii maddiin dhaqaa sawwaa kana laalii je hayyee jeetiin sawwaa kana laalee fi sawwaaqni fuudhee harji deebisee harjirraa illee hayyee kana itti dhufna anillee siin gaafadhaa isillee sii gaafadhaa atillee ni gaafattaa siifisillee wajjin haasofitanii sandura seensa takka ammoo akkaataa dubbiitiif dubbii haa eegallu eega dubbii bannee booda isillee dubbifna sababni isaa dubbiin isiidhaa tuni dubbuma eegaluu deemnu keessa jira waan ta'eef tumura ra osonta ni biya wala ra hamne tuma soina jaarsa miti kasitti hubachuu qabala koy kadir kuda kanadis hayya gaafadha ya tartibu man tibufna ani dabbalin jama maqaa keessa sirrii natti himi bakka itti dhalattee fi bakka jirtu wajjin achi booda haasa'e galla galaton nama uu jedhamu kana yoo dubbatu ta'e buusiti kingoo galchi kingoo nama jedhamu sila kingoo beektaa kingoo intina kuffiyaa qabu. Abshir rekoordiin jiru. Okay Alamuddin takka Khadir gaaffiin an durarra si gaafadhee maqaa warri keessan si baase maqaa abbaa keetii iddoo dhalootaa ganda keessanii fi bakka amma jirtu naa ibsi achiin booda haasawa itti fufna yoo na dhaga'u jiraate. Thank you. Abshir siifini ma'anii bakki itti dhaladhee argee lixaa magaalaa balballee jite. Fayyaa ta'e maqaa kee guutuu. Maqaan kiyyees maadii amayyaqiin jaamaan hin kijibu. Dhuguma jirtu sanis hima beektaa dabbaan. Ayyee maqaan kanuma isin himte ayyee wanni hundi kanuma isin himte ayyee itti fufu. Eewwaa sirriidha amma olola namni asirraa oofu kana hin beeku jaarsa miyyoo tanaa jootti wajjin dalagaa turre ani ergan bakka tana dhufe baatii takka hin geenye wallahi dabbal siifin himaane hin geenye baatii takka. Hayyee maqaan kan kee maadiidha iddoon olola keetiin argee lixaa bakka manatti himte kana isilleen kanuma nu himte mormiin hin jiru fayyaa ta'e ulfaaduu gaafii lammaffaa atiin Saudii bakka tam jirtaa eega Saudii dhufte waggaa meeqa?
Ani ergan suudii dhufee hoggaa afurii alqasiimin ture garuu dalagachaa Amma eessa jirta? achirraa amma birkaadhan jira dalagaan eeggataa jira. Maal hojjechaa turte kanaan dura hojiin kan kee maali Saudii keessatti re'eedha moo gaala moo mazara moo timira moo washugul Re'ee alqasiimitti sawwaaqummaan hojjedhaa ture garuu ol dhufee birkaa tanatti aamatti dalagaa ture jaarsa miyyoo tanaati wajjin dalagaa ture bakka takkaa hin onaamanii. Okay, amma eega dalagaa irraa baatee dalagaa eeggatu jirtu ji'a meeqani gaa amma dalagaan eeggadha naan getti. Ijoollee walloo ijoollee Guyyaa digdamii guyyaa digdamii takka dalagaa malee guyyaa digdamii takka dalagaa malee birkaadha jirta ati fi nama meeqa? Eewwa. Nu ijoollee jaamu akkana. Ati ijoolleen san warra eessaati? Ijoolleen moo? Ijoollee wajjin jirtan san namni jaan san. Ani heddulleen qorannee honganaa qoradhe malee haalaaluma walirraa jiran na beektaa dabbaan. Ayya nama meeqa wajjin jirtanii warra eessaati akkati beektutti yaadumaan. Yaani nama jaha sadi shooddeedhaa ta'an hiriyoomati jafalaas wajjumaan jiraanna. Yaani garuu akkasitti waliin qorannu Oromoo mataanaan nuti Oromoodhannee wajjin jiraataa jirra. Oh, sin Oromoo qulqulluudha maashaallah. Ati Harargee baatti guddatteemi ijoollee jaarsoo wajjin. Soma moo dhugaa? Laa Harargee baatti hin guddanne yaani magaalaa Sumaalee keessa laa sobatuni Harargee lixama keessatti hin guddadde biyya tiyya keessatti hin guddadde qaraati hin guddadde alhamdulillah. Fayyaa ta'e. Ati gaafa abbaan suuraa kanaa qabamuu takka ammoo ijoolleedhaan tumamuu eessa turtee ijaan agartee moo ijaan agarre nama kana? Abbaa suuraa keessee mul'isaa mucaa amma suuraa isaa mul'atu kana gaafa qabanii eessa jirta biyya sana? Huccuudhaan miicataa ture garuu gizee isaan gurbaa ijoolleen xiqqoo arsiidhaa beektaa gurbaan gizee arsiin bakka tanarra dhufte ijoolleen hin dhiiftu beektaa. Gurbaan arsiidha osoo hin taane hoggaa isa qaban ati eessa turte gaafuma kiyya qofa. Ani huccuudhaan miicataa ture dabbaal. Ijoolleen sun sirraa fageenya hangam takkaatti qabde mucaa hoggaa qaban eessaa qabanii fidan akkamitti dhufe mucaan isin bira? Yaani mucaan bakka dalagaa itti eeggatanii mitiire tawakkalataa tumare. Eessa bakki sun bakki dalagaa itti eeggatan sun maal jedhamti? Maataa gamanaa tokko maaxallee beeku maqaa. Mee natti maal jette redeebi? Maaxallee beekun jee maqaa yaani maataa simirni beektaa. Niin beeka ati maataa sana okay. Ati maataa irra galtaa? Isin maataa irra jiraatanii bakka isin jiraatanii isa maataa wajjin waliin dhiyoodha? Laa maataan tuni bakka dalagaa irraa eeggatanii. Niin beeka anis achirraa dalagaa eeggachaan ture rakkoon qabu. Isin bakka isin jiraattan maataa sana irraa hangam takka dheerata? Beektaani garuu. Nuti moo. Yaani heddulleen dheeratu bakkuma mazruma ijoollee maddii buunee tatta'aa jirraa beektaa amma garuu jidduudhaan maataa kana dheenee dalagaa laallanna. Okay, achi booda achi booda yoon dalagaa dhabne aqaraata keenya bitannee galla. Ayyee, okay, mucaa qaban. Sabboontu wakku takka nam takka illee galchu asii booda. Nama meeqaan qaban hoggaa qaban? Eessatti isin fidan? Maataa irraa qaban naan jettee nama meeqaan qabanii akkamitti isin bira dhufu? Maatumarraa yaani maatumarra qabanii arsiidhaa fi Harargee wal lolaatuma jiranii mitiree ni beektaa. Anuu yoo kiyya arsii yoo nama qaben dhiisu wallaahi. Maaliif yoo ta'e amma dura takka sun mirga kiyya yaa suragandaa kiyyaa miti rakkoon qabu. Waan asii gaafa dhiifama naa godhe taasitti deebina. Mucaa nama meeqaan qabanii hoggaa qaban akkamitti isin fidan? ni beektaa. Ammaan dura miidiyaa kanarra deemaatiin ture beektaa dabbalanis yaani tumamee cunna akka maletti waan feeddagdee beektaa arsiin. Maadii kiyya yeroo takka haasoma kiyyaa fi wajjin haa goonu mucaa san nama meeqaa qabee nama afurii naan jettee mee? Ayyee mucaa san qabanii si bira fidan moo nama afran qabe san keessa jirtaati? Yaani ani keessan jiru dabbaal huccuudhaan miiccataa turan siin jedhe. Ayyee qabanii si fidan akkasii miree? Siituu miiqichaa jiru si bira fidan akkasii miree? Qabanii waan itti hin finne dabbaal
qabanii xiqqishoo tumanii gallakkisan gurbaan kutee haga gurbaan dalagatee isinii dawwalutti eeggadhaa gurbaan hin duune yaaqi. Injenne akkas baabaa kiyya injarjeerin kaabiroo kiyya maaliif na duraa fiida bibi suuta kennee hojjaa sun hin kenne maati amma mooliin galle naafeti. Ammaan tana gurbaan. Maati rabbi sodaadhu qaariif moolii galle baabaa kiyya haasa suuta kennee haasawina mucaan ni jiraaf hin wanni ana aarsaa jiru gurbaan du'ee jettanii miti amma gurbaan gabbaheen hin jira jee akkam ta'uudha deemtan kun. Rakkoon qabu ammallee bakka mucaan na itti dhufna guuta kana absi itti dhufu jiraanna. Dabbal kiyya yeroo. Laale dura Kadir kun fedhee dhufee dubbachuu isaatii fi dhugumaan uummata kan hundarraa galata qaba. Fedhiidhaan dubbachuu jira. Nuti amma qaamaan isa bira hin jirru qawweedhaan interrogeet isa godhaan jirru fedhiidhaan haasa'u jira. Nama fedhiidhaan haasa'u immoo yeroo tokko yoo ati humnaan itti deemte interrogeet yoo goote hin fedhu jira. Okay, shabakan keessa qabee jira na fakkaata. Ilma namaa ta'e ilmi namaa waliin ta'a. No, ni dalaga. Haa inni yoo dubbachuu fedhe haa dubbatu carraa kenniif haa dubbatu. Rakkoon qabu carraa kan nuti hin dubbatu san baasi. Akka ati beektu kana daran ittiin beeka kutaa kadhiifama naa godhi waan kana naasirra beeka. Jalqabarraa kaaseen miseenjeraan kaleen dheengaddaan edaan miseensaan yaa'iin bakka meeqaan goda meeqaan as gahe waan hin gaafadhu kana naaf beeka waan hin gaafadhuufi sammuu naaf beeka. Akka ati naa gala sun rakkoo miti. Firiidamii ni qaba dhibba qaba. Mirga isaa dibartuun neen finne barkalee neen finne bara amma gabbee deemuu danda'a bara sannan galchuwan. Anis ragaan qaba, dhugaan qaba, waan inni farkaa qabuun qaba. Bakka inni itti deemuu barbaadu sana waan inni itti suufii jira. Itti reeyna immoo isa boodarra. Eega walirraa fidhannee booda fedhu na haa arrabsu, fedhu na haa ajjeesu, carraanni kan naaf waan barbaade haa godhu. Garuu waan barbaadnu jirra waan barbaadnu sana qulqulleeffannu kallattii nuti barbaadne wajji deemna malee alaaqee bisa galan deemu. Kan akkasii naa hubadhu yaadni keenyaa gala. Dhugaa ati isarraa odeeffannoo baay'ee waa akka qabdu nin beeka. Waan inni dubbatu irraahis waan kalaama amma zaahira isarraa dhageenyu irraahis waan gaafannu qabna nutis beekte kanaaf jidduudhaan carraan hundi waliif kennaati waliin itti adeemnu. Thank you. Okay, thank you. Isa yaada isaa dubbachiisuun uumaan ummiitu beektaa. Haa yaada ibsu haa nuu himu waan haqaa dubbatu garuu. Rakkoon hin jiru.